Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqayyo tokkotti ni amanna. Ameen. Waaqayyo gannata waggaa 5500 cufamtee turte sana bane malee si waliin immoo hin cufne waan ta'eef of eeggadhaa. Hin hawwin, hin hawwin, hin hawwin. Addaamiif Hewaan hawwuudhaan garba Daabiloos ta'anii kan qaban dhabanii salphatanii. Hin hawwin, akka isaanii taata. Hin hinaafin. Qaayel iyyuu obboleessa isaa irratti hinaaffaadhaan ka'ee ajjeese. Kanaafis du'a du'aa du'e. Hin abaarame. Biyya lafaa irratti immoo joora jawwaraa jiraataa ta'e. Dhuma irratti dhagaadhaan cafaqamee du'e. Atis hin hinaafin. Hin machaa'in. Qullaa kee taata akka Nohi. Sammuu dhabdee, qalbii dhabdee, ejja suukanneessaa hojii badaa hojjettee gaabbii hamaa keessa seenta akka Loox. Gara teellaa keetii hin millatin. Akka haadha manaa Loox utubaa sogiddaa taatee bara baraan cobaa hafta. Laphee jabeessa hin ta'in, mata jabeessa hin ta'in. Yeroo Waaqayyo daddabalee sitti dubbatu, si dheekkamu, si gorsu hin tuffatin. Xummurri kee akka Fari'oon galaana diimaa keessatti liqimfamuu ta'a. Of tuulaa hin ta'in, akka Daabiloos aboo kee dhabda, kabaja kee dhabda, akka Sanaakireem leeyyaata, kufaatii hin taane kufta. Akka Ozaan dhukkuba qoricha hin qabne rukutamtee, jiruuf jireenya kee irraatii ari'atamtee, iddoo hin taanetti kuftee duutee hafta. Hiriyaa gadhee hin qabaatin, akka Amnoon du'aa dheessaa duuta. Akka Saamsoon immoo ayyaana kee ofirraa mulqita. Horii hin jaallatin, akka Yihudaa taata. Biyya lafaa hin jaallatin, akka Deemaas magaalaa bareedduu jedhamtee si liqimsitu keessatti hafta. Itti fufa. Galanni Waaqayyoof haa ta'u.